akkam jirtan egaa gareen keenya har'a guyyaarraa wal ga'umsaa hin beekama miti mee itti gaafatamtuun keessa naaddee elfu namoonni kee hundi wal ga'ee jira yeroo duraan keessa waa'ee qulqullina naannoos barannee jirra har'a immoo kan barannu mata duree daa'immaniif nyaata dabalataa akkamitti qopheessuun danda'ama waan jedhuurra kan barannu jechuudha kanaafuu mee dursa isatti galuu keenyan dura. Nyaata dabalataa jechuun mataan isaa maal jechuudha wanti beektan maaltu jira. Daa'imman haga jeejaa harma haadhaatu fayyadamti. Jeejaan booda immoo nyaata dabalataa jechuun marqaadha. Marqaa jechuun immoo midhaan gosa adda addaati irraa kan qophaa'e. Mee adda abarraashi waanuma beektan nutti himtu nyaata dabalataa jechuun maal jechuu akka ta'e jechuudha. Nyaata dabalataa jechuun daa'imti takka dhalatte aga jeejaa harma haadhaa qofa fayyadamti. Achiin booda aannan illee kenninaa fi. Itti aansa immoo adde faanuunis waanuma beektu waanuma naannoo ishee irra nuukaasuuf harka kaasanii waan ta'eef waan adde faanuun jettu immoo dhaggeeffannaa jechuudha. Daa'imti takka dhalattee aga jeejaa harma haadhaa qofa hodhuu qabdi jechuudha. Erga ji'a ja'an booda immoo nyaata dabalataa argachuu qabdi. Gosa 12 irraa walitti mammaknee qopheessinee fi daa'imti tun hamma waggaa 2 guutuutti nyaata dabalataa argachuu qabdi. Sirriitti immoo akka qaamni ishee jabaatuuf sirriitti nyaata dabalataa argachuu qabdi. Nyaata dabalataa jechuun maal jechuudha waan jedhurraa mana keessa isin waan baay'ee kaaftanii jirtu. Bifa maaliitiin qopheessina jenna? Bifa marqaa. Mee bifa marqaati moo bifa bulluqaatiin qopheessina jenna? Isa kamtu filatamaadha? Bifa kam? Marqaadha miti? Isa bulluqarra maaliif seetan? Bulluqa yeroo baay'ee naannoo keenyatti maal goona nuyi? Bulluqa kan goonu miti? Bulluqni immoo maal ta'a daa'imaaf? Maayini maal fayyada? Fincaan qofa kinoo asii nuu kaasanii jiru. Bifa marqaatiin osoo hin qullisin osoo hin furdisin gosa midhaanii sana eegatti maknee booda asii yaaddee hababaan duratti nuu kaasanii turan jechuudha. Muduraaf kuduraalee itti maknellee. Gochuun hin danda'ama. Waan dubbanne sana immoo ijaallaaluu qabna miti. Kanaafu akkuma garee keenyatti akka garee callaa guddiftutti waan qophaa'e waan jiruuf gara adda ilfuutti isin geessatanan adda ilfuu isinitti agarsiifti jechuudha haala qophiisaa. Amma garasuma deemna. Hiyyeessaaf dureessa kan ilaalu miti. Waanuma manni keenya horatu isin kaaftanii jirtan duratti jechuudha. Kana hin taane taanan garuu sadarkaa san keessatti daa'ima keenya hin kunuunsine taanan. Daa'imni keenya yeroo ammaa kan akki caalan daa'imti kan inni du'aa jiru maalidha? Hanqina nyaatanii akka biyyattiittuu jechuudha. Hanqina nyaatatiin oduma mana keenya keessa jiru goonee daa'ima saniif laachuu dhabuu keenyarra kan ka'e lubbuun daa'ima baay'ee darbaa jira yeroo ammaa kana jechuudha. Kanaaf mee adda elfuu duraan dursee gara hojiitti galuun dura nyaata dabalataa jechuun maal jechuu akka ta'e mee garee keessaniif dura nuu ibsa al tokko. Daa'ima ji'a ja'an boodaaf kan kennamu. Harma haadha biratti harmi haadhallee hafuun qabu walumaani daa'imti kun ji'a ja'a kaasee haga waggaa 2 nyaata madaalamaa argachuu qaba harma haadhallee argachuu qaba. Egaa amma nyaata madaalamaa hojjechuuf maal maaltu akka nu barbaachisu adda elfuun nu ibsu jechuudha. Tole kaa gaariidha kuni midhaan dheedhiitirraa harka 3 midhaan shirootirraa harka 1 kan itti makee daaksise. Kun immoo akkuma ilaalamu foonii daa'ima keenyaaf garuu foon laachuu hin danda'amu bifa qwaanxaatiin akkanatti foon qwaanxaa kana tumnee booda hojiirratti hin agarra waan ta'eef booda waliin baranna achirratti kun buuphaadha manuma keenya kan argannu kuni dinnichaadha kan oddoo keenya qofforree baasnu kanallee numatu dhaabee kaarota oddoo keenya kan fudhannu goommanis keenya aannanis kanuma saawwan keenyaan oddoo keenyaaf innu kana bichaadha alaabinnaa jechaadha isa kana zayitaa fi. Soogiddaa yoodinii jedhamu kana isa kana bicha alaabinnaa jechaadha. Akkuma isaan jedhan qamadii, garbuu, boqqoolloo wantoota kanarraa maal goona harka 3 yeroo daaksisnu jechuudha harka 3 itti daballa jechuudha. Midhaan shiroo hoo baaqelaa, atara, shumburaa isaanirraa immoo harka 1 itti daballee walitti makanii daaksisne akkasitti daaksisan adda elfuun jechuudha isa kana kunan isaan qopheessan kun humna daa'ima keenyaa daballaa jechuudha. Kanaaf waanuma mana keenya keessa jirurraa qopheessine deebinee marqaa kana deebinee gabbifnee daa'ima keenyaaf
gosa hunda gosa jaanu akka inni argatu gochuun hin danda'ama jechuudha. Egaa amma gara hojiitti deemna. Adeelfuun iddoo isaanii qopheeffataniiru waan ta'eef iddoo akkamitti akka marqamu isinitti agarsiisu jechuudha. Tole egaa amma nyaata qopheessuudhaaf qophoofneerra. Yaa akkuma beekamu dursa nyaata qopheessuun dura naannoo itti hojjennu qulqullaa'uu qaba. Saniin booda deebisnee harka keenya qulqulleessuu qabna. Harka keenya qulqulleessuu qabna. Laa harka keenya immoo dhiqan. Harka keenya immoo dhiqan akkasitti akkas goone sirriitti jechaadha akkanatti. Haadha nyaata daa'imaa qopheessuun dura nyaatuma keenyallee qopheessuun dura shintibeetillee dhaqnee oduuf akkasitti dhiqannaa jechaadha akkasitti harka keenya kana akkana goone akka akkana goone kana goone mana fincaanii dhaqneellee yoo deebiine akkanatti dhiqachuu qabnaa jechaadha. Nyaata nyaachuun dura nyaata qopheessuun dura akkasitti jechaadhaan dhiqachuu qabnu saamunaadhaan immoo. Mana meeshaa ittiin hojjennu qulqulleessaa irraa meeshaa kana qopheessineen booda isa kana dhiqnee irraa kuduraan mudura keenya qulqulleessina goommana miiccannaa goommana dhiqnaa awwaara awwaara kana sirriitti irraa baasnee dhiquu qabnaa. Maaliif bishaan goommanaa booda waan nu fayyaduuf sirriitti qulqulleessinee dhiqnuu qabna. Amma kara goommanaa goommana kana kukkunnee irra goona hin affeellaa. Inni kun hin affeelama. Goommana irraan kun immoo dinnichaadha. Tole ka amma goommanni kun sirriitti hin bilchaanne sirriitti bilchaachuun qabu. Yoo sirriitti bilchaate vaayitaaminiin isaallee irraa nu jalaa baduu danda'a. Kanaaf xiqquma yoo fujjade wayiin yoo xiqquma bilchaate kichaa baasnaa jechaadha. Isa kana kichaa baasnee irraa dinnichiif kaaroonni garuu bilchaachuu qaba. Bilchaate kana amma isa kana hin murraa. Amma immoo dinnichaadha. Dinnichaan kun immoo egaa bilchaateen booda akkatti murame agartanii immoo kaarota kana egaa bilchaateen booda isallee akkatti hin bulleessa. Egaa bullaa'ee booda innillee akkatti immoo karaa marqaatti nyaata madaalamaatti makamu ilaallaa jechaadha. Wantoota amma asitti affeettanii nutti agarsiiftan kana hagama hagamtu barbaachisamee isa nuufi dandeessu? Qaanxaarraa maankii lama, goommanarraa baala lama, dinnichaa tokko gabbataallee mala guddaan xiqqaan hin jira dugaleessi guddaa yoo ta'e tokkoon godhaa xiqqaallee yoo ta'e lamaan godhaa kaarota immoo tokkollee nan godhaa akkasittiin daa'ima kiyyaaf laadhaa jechaadha. Egaa waan hundaa qopheeffannee irraa daa'ima kiyyaaf marqaa marquudhaaf isa kana jaa safareen itti nagee marqaafi. Toleka amma marqaa kiyya qopheesseera. Yoo qabaanne jechaadha. Yoo qabaanne aannanumaan marquunis hin danda'ama. Yoo aan hin qabaanne taane garuu aannan sinii lamaa jechaadha. Yoo aan hin qabaanne taane jechaadha. Marqaan keenya bilchaachaa gaa'eera. Daa'ima ji'a ja'aatiif akkanatti jechaadha. Akkatti allaalaa jedhe jechaadha. Haala walalaa dammaatiin akkanatti an bu'u. An sirriitti hin jabaanne. Akkatti allaalaa jedhe daa'ima keenyaaf laannaa jechaadha qopheessina. Asirraa amma dinnichaa seenaa kaarota keenya qopheeffannee isa itti naqnaa jechaadha. Foon qaanxaa tumamee qophaa'ee shorbaa maankiyaa lama. Killee buuphaa tokko qopheeffadheera. Hundaa egaa itti naqee fixeen booda buuphaa tokko cabseen amma itti naqaa jechaadha. Waliin hin gaa sirriitti amma immoo sirriitti hubadhaadha. Goommana qopheeffadheera. Goommanan itti naqaa jechaadha.
ega bilchaate wan hunduutti nammeen booda zeyitetti naqnaa jechaadha. Zeyitetti naqnaa jechaadha. Marqaa kiyya lafatti hin buusaa. Lafatti buuseera marqaa kiyya. Egan marqaa kun lafatti buuseen booda waan hundaa egan qopheeffadheen booda kuni soogiddaa yoodiniidha. Soogiddaa yoodinii kan lafatti itti naqaa jechaadha. Maalifin lafatti itti naqaa? Soogiddaa yoodiniin kun akka vaayitaaminiin isaa keessaan banneef wayin akka daa'ima kiyyaaf tajaajila kennuuf jechaadha. Marqaa keessan bilcheeffattanii irraa baafattanii jirtu. Soogiddas lafatti itti gootanii jirtu. Maalif akka itti gootanillee nu ibsanii jirtu. Egaa amma marqaan kun bilchaatee jira. Egaa bilchaateen booda daa'imman keenyaaf mee akkam akkamitti kan daa'ima keenyaaf laannuuf jechuudha. Ji'a ja'an booda haga ji'a 8tti sinii 3 laannaaf jechaadha guyyaatti. Saniin booda immoo ji'a 9 kaasee haga hoggaa 2tti sinii 4 laannaaf jechaadha. Akkasitti laannaaf daa'ima kanaaf. Egaa amma marqaa koo hundaatti godhee bilcheechee daa'ima kiyyaaf kennuudhaaf naa qabbanaa'eera. Egaa jalqabnee haga ammaatti yeroo keessa fudhattanii nyaata madaalamaa haala itti hojjetamu uummata keessan yookaan immoo garee keessan nu barsiisu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha. Ulfaadhaa jiraadhaa isiniin jedha jechuudha. Guyyaatti daa'ima ji'a 6 hanga ji'a 8tti sinii bunaa 3 yeroo 3 jechuudha. Harmi haadha sitti fufaa. Ji'a 9 hanga waggaa 2ttis immoo akkuma isaan ilfuun duratti nu kaasan guyyaatti sinii 4. Sinii 4 jechuun al takka odoon taane ammas yeroo 4 jechuudha daa'ima keenyaaf kennuun hin danda'ama jechuudha. Amma egaa wanti isin uummanni kun asitti hubattanii galuu qabdan wanta asitti ija keenyaan argine kana osoo hin nuffin guddina daa'ima keenya isa badhaadhe sana arguudhaaf waan asitti ilaalle kana hundasaa gallee hojiirra oolchuun barbaachisaadha jechuudha. Nullee yeroo manaa manarra deemnu wanti isin ilaallu hin jirra waan ta'eef kana hojiirra akka oolchitan adaraan isiniin jedha. Torbee immoo mata duree biraatiin hanga ol arginutti guddaa galatoomaa jiraadhaa ulfaadhaa isiniin jedha.